Akkam jirtu nagaa keessanii viidiyoo kana keessatti work in physics dalagaa fiiziksii keessatti positive, negative or zero dalagaan tokko positive, negative yookiin ammoo zero dha. Dalagaan negative ta'uu danda'a, positive ta'uu danda'a, akkasumas ammoo zero ta'uu danda'a. Yoo maal ta'e positive ta'a, yoo maal ta'e negative ta'a, akkasumas ammoo yoo maal ta'e zero ta'a isa jedhu ilaallaa jechuudha. Understanding the sign of work using work is equal to force times displacement times cos theta. Dalagaan walqixa tahaa humna baay'isuu qaxxaamura baay'isuu cos theta dha jechuudha. Isa kanatti fayyadamuudhaan dalagaan tokko positive moo negative moo zero dha isa jedhu kan ilaallu ta'a jechuudha. Definition of work. Hiika dalagaa. Work done by a constant force. Dalagaa humna dhaabbataa ta'een dalagaa'u, humna konstantii ta'een dalagaa'u. Work is equal to force times displacement times cos theta. Dalagaan walqixa tahaa humna baay'isuu qaxxaamura baay'isuu cos theta dha jechuudha. Yookiin angilii yookiin kofa jidduu humnaatii fi qaxxaamuraa jiruudha jechuudha. Kanaaf dalagaan walqixa tahaa humna dalagaa'e baay'isuu qaxxaamura qaamichi deeme baay'isuu cos theta kofa jidduu isaanii jiru ta'a jechuudha. Isa kanatti fayyadamuudhaan dalagaan tokko negative moo positive moo zero dha isa jedhu kan ilaallu ta'a jechuudha. Formulaa kana keessatti F'n force magnitude hamma humnaati jechuudha. Humna bakka bu'aa, S displacement magnitude hamma qaxxaamuraati jechuudha. Theta angle between force and displacement vectors. Thetaan kofa jidduu humnaatii fi qaxxaamuraa jiruudha jechuudha. Fakkeenyaaf isa kana keessatti inni kun humna yoo ta'e vektarii biraa yoo qabaanne inni kun ammootu qaxxaamura yoo kan ta'u taate kofti jidduu isaanii jiru kun theetaadha jechuudha. Kanaaf dalagaan walqixa tahaa humna dalagaa'e baay'isuu qaxxaamura qaamichi deeme baay'isuu kofa jidduu isaanii jiru ta'a jechuudha. Cos theta ta'a jechuudha. Work is a scalar quantity. Dalagaan qaama fiizikaalaa kan dhabee ta'edha. Hamma qofaan ibsamaa jechuudha. But can be positive, negative or zero. Garuu dalagaan positive, negative yookiin ammoo zero ta'uu danda'a jechuudha. Positive work. Work is greater than zero. Dalagaa positive ta'e. Dalagaan positive si'a ta'utti irra guddaa zerooti. Kanaaf dalagaan zeroodhaa oli irra guddaa zero yoo kan ta'u taate dalagaan sun positive jechuudha. Yoo maal ta'e positive ta'uu danda'a? Condition haalli ni jira jechuudha. Force has a component in the direction of displacement. Dalagaan positive kan ta'u yoo kallattiin humni dalagaa'uu fi kallattiin qaxxaamuraa kallattii tokkorra ta'anidha. Yoo kallattiin humni irratti dalagaa'u akkasumas ammoo kallattiin qaxxaamuraa kallattii tokkorra ta'an dalagaan positive ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf inni kun humna dalagaa'e yoo ta'e kallattii humna dalagaa'e kanaan qaamichi kan socho'u yoo ta'e qaxxaamura kan qabaatu yoo ta'e dalagaan positive ta'a jechuudha. Cos theta is greater than zero. Cos thetaan irra guddaa zero dha. Cos thetaan zero irra yoo kan caalu taate dalagaan dalagaa'u positive ta'a jechuudha. Cos thetaan zero dha ol kan ta'u 0 degrees less than or equal to theta. Kofti sun irra guddaa yookiin walqixa digirii 0 yoo kan ta'u taate
irra guddaa yookiin ammoo walqixa digirii 0 yoo kan ta'u taate yookiin ammoo digriin 0 irra xiqqaa yookiin walqixa teettaa yookiin ammoo kofa sanaa yoo kan ta'u taate jechuudha. Fakkeenyaaf asirratti kofti humna kanaa fi qaxxaamura kana jidduu jiru digirii 0dha jechuudha. Yoo akkas kan ta'u taate dalagaan dalagaa'u pozitiiva ta'a jechuudha. Sababni isaas koosiin digirii 0 tokko waan ta'uufi jechuudha. Kanaaf dalagaan maal ta'a jechuudha? Work is equal to force times displacement ta'a jechuudha. Kanaaf dalagaan pozitiiva ta'a jechuudha gaafana. Yoo angiliin irra guddaa yookiin walqixa 0 kan ta'u taate dalagaan dalagaa'u pozitiiva ta'a jechuudha. Gama biraatiin angiliin yookiin kofti jidduu humnaa fi qaxxaamuraa jiru irra xiqqaa digirii 90 yoo kan ta'u taate dalagaan pozitiiva ta'a jechuudha. Sababni isaatis koosiin digirii 90 gadi fakkeenyaaf digirii 89 pozitiiva waan ta'uufi jechuudha. Pozitiiva waan ta'uuf dalagaan dalagaa'es pozitiiva ta'a jechuudha. Kanaaf dalagaan dalagaa'e tokko pozitiiva ta'uudhaaf kofti humnaa fi qaxxaamura jidduu jiru digirii 0 irraa hanga digirii 90 jidduu kana kan jiru yoo ta'edha jechuudha. 0 yookiin ammootu 0 irraa hanga digirii 90 jidduu kana kan jiru yoo kan ta'u taate dalagaan dalagaa'e pozitiiva ta'a jechuudha. Kanaaf kofti jidduu sana jiru digirii 0 yookiin ammoo digirii 90 gadi hanga 0titti yoo kan ta'u taate teettaan jechuudha. Kofti humnaa fi qaxxaamura jidduu jiru dalagaan pozitiiva ta'a jechuudha. The force transfers energy to objects. Dalagaan pozitiiva si'a ta'utti humni anniisaa gara qaama irratti dalagaa'e sanatti dabarsa. Kanaaf anniisaan qaama dalagaa dalagu sanaan qaama dalagaan irratti dalagaa'utti dabraa jechuudha. Kanaaf qaamni dalagaan irratti dalagaa'u anniisaa ni fudhata. Si'a kamii? Si'a dalagaan pozitiiva ta'utti jechuudha. Example, pushing a box forward along the floor. Sanduuqa wayii dirra lafa diriiraa ta'erra gara fuulduraatti yoo kan dhiibnu taate dalagaan ni dalagaa'a. Dalagaan dalagaa'u kun pozitiiva jechuudha. Fakkeenyaaf inni kun dirra sanduuqni irra socho'uudha jennuuti. Inni kun sanduuqa. Humni kallattii kanaan yoo irratti kan dalagaa'u taate qaamichi kallattii kanatti socho'aa jechuudha. Displacement yookiin qaxxaamura qabaata. Kallattiin humnaatii fi kallattiin qaxxaamuraa kallattii tokkorra. Kana waan ta'eef dalagaan dalagaa'u pozitiiva jechuudha. Anniisaan qaama sanduuqa irratti humna dalageessu kanarraa gara sanduuqaatti daddarbaa jechuudha. Fakkeenyi itti aanu gravity acting on a freely falling object. Humni harkisaa qaama walabaan gara dacheetti kufurratti si'a dalagaa'u dalagaan dalagaa'u pozitiiva ta'a jechuudha. Kana jechuun kallattiin humni itti dalagaa'u force of gravity'n gara gadiititti akkasumas kallattiin qaamichi deemu gara gadiititti jechuudha. Kallattii tokkorra jiru. Kofti jidduu isaanii jiru 0dha. Kanaaf gravity acting on a freely falling object. Fakkeenyi kun fakkeenya positive workid dalagaa pozitiivaati jechuudha. Dalagaan tokko pozitiiva ta'uudhaaf angiliin yookiin kofti humnaa fi qaxxaamura jidduu jiru digirii 90 gadi. Digirii 90 gadi yookiin ammoo digirii 0 ta'uu ni danda'a jechuudha.
digirii 90 gad akkasumas ammoo hanga digirii 0titti. Yoo akkas ta'e dalagaan dalagaa'u poozitiivaa jechuudha. Qofti jidduu humnaatii fi akkasumas ammoo qaxxaamuraa jidduu jiru digirii 90 gadi hanga digirii 0titti jechuudha. Hanga digirii 0titti yoo kan ta'u taate dalagaan dalagaa'u poozitiiva ta'a jechuudha. Gravity acting on a freely falling object. Isa kana keessatti angiliin yookiin qofti humnaa fi qaxxaamura jidduu jiru 0dha. 0dha waan ta'eef dalagaan work is equal to force times displacement ta'a jechuudha. Kan itti aanu negative work. Dalagaa negative ta'e. Work is less than 0. Dalagaan irra xiqqaa 0ti. Yoo maal ta'e dalagaan tokko negative ta'a. Condition. Cos theta is less than 0. Fakkeenyaaf inni kun humna yoo kan ta'u taate inni kun ammoo qaxxaamura yoo kan ta'u taate inni kun humna inni kun ammootu qaxxaamuraa jechuudha. Jidduun kun qofti kun digirii 120 yoo kan ta'u taate digirii 120 yoo kan ta'u taate koosiin digirii 120 walqixa tahaa hangaasi. Akkuma argitan kana koosiin digirii 120 0dha gadi jechuudha. Kanaaf cos thetaan irra xiqqaa 0 yoo kan ta'u taate dalagaan dalagaa'u negative ta'a jechuudha. Cos thetaan irra xiqqaa 0 kan ta'u yoo thetaan yookiin qofti humnaa fi qaxxaamura jidduu jiru irra guddaa digirii 90 akkasumas ammoo irra xiqqaa digirii 180 yoo kan ta'u taate cos thetaan negative ta'a jechuudha. Cos thetaan negative ta'e jechuun ammoo dalagaan negative ta'e jechuudha. Kanaaf qofti humnaa fi qaxxaamura jidduu jiru irra guddaa digirii 90 akkasumas ammoo irra xiqqaa digirii 180 yoo kan ta'u taate dalagaan negative ta'a jechuudha. Force has a component opposite to displacement. Kallattiin humnaatii fi kallattiin qaxxaamuraa faallaa walii yoo kan ta'an taate dalagaan negative ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf kallattiin humnaa kallattii kana yoo kan ta'u taatee fi kallattiin qaxxaamuraa ammoo kallattii kana yoo kan ta'u taate qaxxaamurri jechuudha. Jidduu isaanii qofti jiru digirii 180 jechuudha. Koosiin digirii 180 ammoo negative tokko. Kanaaf dalagaan maal ta'a jechuudha? Negative ta'a jechuudha. The force removes energy from the objects. Si'a dalagaan negative ta'utti humni qaamicha irratti dalagaa'e anniisaan qaama sanarraa akka hir'atu taasisa. Kanaaf humni qaamicha irratti dalagaa'u sun akka anniisaan qaamicha irraa hir'atu yookiin qaamichi akka anniisaa gadi lakkisu taasisa jechuudha. Example fakkeenya kinetic friction opposing motion. Riganni sochii mormaa qaamicha irratti dalagaa dalageessaa jechuudha. Si'a qaamicha irratti dalagaa dalageessu kinetic frictioniin yookiin humni rigataa anniisaa qaamicha akka qisaasessu taasisa yookiin ammoo anniisaan qaamicha irraa akka gama biraatitti daddarbu taasisa jechuudha. Kanaaf kinetic friction opposing motion inni kun negative work dalagaa negative dalagaa jechuudha. Kinetic friction yoo kan fudhannu taate fakkeenyaaf qaamichi kallattii kanatti socho'aa yoo jiraate kallattii kanatti kan socho'aa jiraatu yoo taate kinetic frictioniin humni frictionii ammootu kallattii kanatti dalagaa jechuudha.
jidduu isaanii koofti jiru digirii 180. Koosiin digirii 180 ammoo negeetiiva 1 jechuudha. Kanaaf dalagaan dalagaa'u negeetiiva ta'a jechaadha. Fakkeenyi itti aanu gravity on a ball moving upward. Humni harkisaa qaama gara olitti socho'u irratti si'a dalagaan dalagaa'u negeetiiva ta'a. Sababni isaas koofti jidduu humnaatii fi kallattii sochii qaamichaa jidduu jiru digirii 180. Koosiin digirii 180 ammoo negeetiiva 1. Kanaaf dalagaan dalagaa'u negeetiiva ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf qaamichi gara oliitti socho'aa haa jennuuti. Kallattiin sochii isaa yookiin displacementiiin isaa gara oliitti. Humni gravity ammoo humni harkisaa qaamicha irratti si'a dalagaa'u kallattiin humnaa gara gadiitti jechuudha. Force of gravity. Kanaaf kallattiin qaxxaamuraa fi kallattiin humnaa faallaa waliiti. Kana jechuun koofti jidduu isaanii jiru digirii 180 jechuudha. Digiriin 180 kun ammootu koosiin isaa. Koosiin digirii 180 ammoo negeetiiva 1 waan ta'uuf dalagaan dalagaa'us negeetiiva ta'a jechuudha. Kanaaf cos theta less than 0 irra xiqqaa 0 gaafa ta'u negative work dalagaan dalagaa'u negeetiiva ta'a jechuudha. Koosiin irra xiqqaa 0 ta'uudhaaf ammootu koofti jidduu humnaatii fi qaxxaamuraa jidduu jiru irra guddaa digirii 90 irra xiqqaa digirii 180 yoo ta'edha jechuudha. Zero work is equal to 0. Dalagaan dalagaa'u 0 si'a ta'u. Yoo maal ta'e dalagaan dalagaa'u 0 ta'a. Condition cos theta is equal to 0. Yoo cos theta 0 ta'e dalagaan dalagaa'u 0 ta'a jechuudha. Cos theta 0 ta'uudhaaf koofti humnaa fi qaxxaamura jidduu jiru digirii 90 yoo ta'edha jechuudha. Fakkeenyaaf inni kun humna yoo ta'e inni kun ammootu kallattii qaamichi itti socho'u qaxxaamura yoo kan ta'u taate jidduu kana koofti jiru digirii 90 jechuudha. Digirii 90. Koosiin digirii 90 ammoo koosiin digirii 90 maal ta'a? 0 ta'a jechuudha. Kanaaf humnaa fi qaxxaamura jidduu koofti jiru digirii 90 yoo kan ta'u taate dalagaan dalagaa'u 0 ta'a. Work done is 0. Or force is equal to 0. Or displacement is equal to 0. Gama biraatiin 0 work dalagaan dalagaa'u 0 kan ta'u yoo humni qaamicha irratti dalagaa'u 0 ta'e. Akkasumas ammoo qaamichi qaxxaamurri isaa 0 yoo kan ta'u taate dalagaan dalagaa'u 0 ta'a jechuudha. As keessatti force is perpendicular to the displacement. Humnaa fi qaxxaamurri perpendicularii waliiti. Kallattiin humnaatii fi akkasumas ammoo kallattiin qaxxaamuraa waliif perpendicularidha. Kallattiin qaxxaamuraatii fi kallattiin humnaa perpendicularidha. Isa jennu jidduu isaaniitti koofti jiru digirii 90 jechuudha. Example fakkeenya normal force on an object moving horizontally. Humna ijaajjoo qaama dalga diriirerra socho'u irratti dalagaa'u jechuudha. Kallattiin sochii qaamichaa fakkeenyaaf kallattii kana. Kallattiin humna ijaajjoo ammootu normal forcein
gara gadiititti jechuudha. Normal force or weight of the object. Normal force yookiin ammoo ulfaatina qaamichaa. Mass times gravity jechuudha. Kallattiin normal force gara gadiititti, kallattiin qaxxaamuraa kallattii kanatti jechuudha. Jidduu kanatti kofti jiru digirii 90. Kofti jidduu isaanii jiru digirii 90 yoo ta'e kosteettaan koosiin digirii 90 zeeroodha. Koosiin digirii 90 zeeroo waan ta'uuf dalagaan dalagaa'es zeeroo ta'a jechuudha. Example itti aanu centripetal force in a uniform circular motion. Humna gara gidduu uniform circular motion irratti jechuudha. Humni gara gidduu centripetal force in fakkeenyaaf inni kun centripetal force dha. Centripetal force gara gidduu geengoo sanaatitti jechuudha. Kallattiin sochii qaamichaa ammoo kallattii kanatti, displacementiin kallattii kanatti jechuudha. Kofti jidduu isaanii jiru digirii 90. Kanaaf koosiin digirii 90 ammoo zeeroodha waan ta'eef dalagaan dalagaa'u zeeroo ta'a jechuudha. Walumaa galatti viidiyoo kana keessatti kan laallee dalagaan pozitiiva kan ta'u yoo kosteettaan irra guddaa zeeroo ta'edha. Kosteettaan irra guddaa zeeroo ta'uudhaaf ammoo aangiliin teettaan jechuudha irra guddaa yookiin walqixa zeeroo ta'uu qabaa jechuudha. Akkasumas teettaan irra xiqqaa digirii 90 ta'uu qabaa jechuudha. Isa kana guutuu qaba dalagaan pozitiiva ta'uudhaaf jechuudha. Dalagaan negeetiiva ta'uudhaaf ammoo kosteettaan irra xiqqaa zeeroo ta'uu qaba jechuudha. Kosteettaan zeeroodhaa gadi ta'uu qaba. Inni kun kan ta'u yoo teettaan irra guddaa digirii 90 irra guddaa yoo kan ta'u taate fi akkasumas teettaan irra xiqqaa yookiin walqixa digirii 180 yoo kan ta'u taate jechuudha. Dalagaan zeeroo kan ta'u yoo kosteettaan zeeroo kan ta'u taateedha jechuudha. Kosteettaan zeeroo ta'uudhaaf ammoo kofti jidduu humnaatii fi qaxxaamuraa jiru digirii 90 yoo kan ta'u taateedha jechuudha. नजर नजर हना